بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota barattoota barnoota aqiidaadha. Barnoonni keenya aqiidaadha. Barnoota aqiidaarraa waan islaaminaa namarraa balleessu, takkaahuu waan islaaminaa keessaa ala nama baasu, nawaaqidul islaamil ashara jenne. Waa 10 isin, waa hedduudha. Gabaabinaan waa 10 islaaminaa keessaa ala nama baaftu. Barnoota akkaan jabaadhaati barnoota aqiidaarraa san keessa jirra. Kunis duree islaamaa Muhammad Abdul Wahhaab rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa Nawaaqidul Islaamil Ashara jedhamu, waan islaaminaa namarraa balleessu waa 10 je'ee barreeffamee jiru san, qur'aanaa fi hadiisaan kalafa jiru kana, waan akkaan ilmi namaa baratuu qabu kanarraa barnoonni keenya irraa kutaa lammaffaadhaati. Waan islaaminaa namarraa diigu yookiin namarraa balleessu, ka islaaminaa irraa ala nama baasu san, amantii islaamaa irraa ka nama baasu san irraa irra kutaa lammaffaa keessa jirra. Kunis kitaaba sanii hiikoo ka Fawzaan hafizahullahu ta'ala saniin, sharhu nawaaqid al-islaam lilfawzaan hafizahullahu ta'ala, kitaaba duree islaamaa Muhammad Abdul Wahab san hiikoo, aalima islaamaa guddaa yeroo teenyaa kana Fawzaan, kitaaba saniin kan barnoota isaarra jiru irra kutaa lammaffaadhaati. Kun egaa gaaf garii barnoonni odoo nama walitti hidhamaa jirutu gartee egaa guddisuun hin barbaadamu, barnoota karumafatti dhaabna. Kanaafuu akkana ja Fawzaan hafizahullahu ta'ala: oggaadha namni diinirraa if duuba deebi'e maali ogguu jennu, lamaan islaamaa maal jedhaniin, murtaddii isa jedhamu saniin akkana jaabara. Qaaluu, ulamaan islaamaa ni jedhanii, wal murtaddu, murtaddii jechuun inni islaaminaa irraa deebi'e ka jedhaniin suni, huwa alladhii yakfuru ba'da islaamihi, isa kafru sani jechuudha, ka gartee gaa rabbitti kafru sani, hayyama rabbii diitu sani, ba'da islaamihi, eega islaaminaa isaatii, eega duraan hayyama rabbii jala butamee rabbi isatti amanee jiru. Maaliin kafra jennaan, immaa li'itiqaadin biqalbihi, takka onnee isaatiin yaaduudhaaf kafrummaa san gartee gaa rabbitti kafruu sanii kana, oo shakkin, takkahuu dareemuudhaanii, yaxsulu lahu, keessaaf argamu, fi umuuri diini, waan awwan diin keessatti, diin islaamaa keessatti waan adda addaa gartee gaayaan tan silaatti amanuun dirqamaa san keessatti shakkuudhaani kafraa namni sun. Murtaddii jechuun kana. Oo ficiliin, takkaa hujiidhaan meeqa akkami dalagaadhaanis namni kafraa, qalbii isaatiin yaaduudhaanis, takkaahuu nama shakkuudhaan, takkaahuu dareemuu jedhamu saniini, oo ficilin, takkaa hujiidhaanis dalagaa nama kafarsiiftu takka yoo dalage namni ni kafra. Islaaminaa irra achi baha jechuudha. Mee maali wanni gartee gaa hujiidhaan yookiin dalagaadhaan nama kafarsiiftu ta'a akkamii jennaan, ka an yasjuda lighayri illaahi, sujuuduu faa, waan rabbiin ta'in takka, muka haa taatu, jinnii, waama fedheef haa taatu, nama haa taatu, waama rabbiin ta'iniif sujuudu adda isaa lafaan tuqee kana akkasuma if qaqqabuun sanuma. Kanaafuu kunoo, ka an yasjuda lighayri illaahi, waan rabbiin ta'iniif sujuudu hojiidhaan dalage jechuun waan nama kafarsiisu. Namni gartee gaa sujuudaniif rabbi. Oo yazbaxa, takkaa qaluufaa, lighayri illaahi, waan rabbiin ta'iniif qaluu. Jinniif haa qaluu, qabriirra geessee haa qaluu, bakka adda addaa waan fedheef haa qaluu, waanuma rabbiin ta'iniif qaluu. Kun cufti guddisuu waan saniitiif yoo qale kana jechuudha. Ta ifii mana qalatu tun tara keessa hin jirtu. Gabbaraame kun. Oo yanzura lighayri illaahi, takkaa'uu qodhaa godhuu waan rabbiin ta'iniif. Qodhaa haadha tiyyaati maan jenne, dibicha kun qodhaa haadha tiyyaati, qodhaa abbaa kiyyaati. Ayyootiyyaan jaaladha jeegaa. Kuni qodhaa ergama Rabbiiti yoo jee. Kunoo akka qodhaa godhuudhaati lighayri waan goytaan teeniif qodhaa godhu. Kun cuftinuu hojiidhaani yookiin dalagaadhaan waan islaaminaa irraa isa baasu dalage jechuudha. Qodhaa godhuun akkamii? Waa lama qaba nadriin. النذر عبادة عملية. Qodhaan jedhan dalagaa يعني ilmi namaa gartee يعني dalagu takka، وتكون قولية، gaaf garii afaaniin inni taati, akka Ibnu Baazii fi ulamaa'in biraati jedhanii رحمه الله تعالى. وتكون قولية من جهة القول، يعني afaanii yoo dubbate waan kana gartee gaa'ee abaluuf jechaan qodhaa godhe hojee, tuni jechaas ni je'amti. Hojiidhaan gaafa qalu saniis afaaniin jechuun qodhaa kana gartee godhe jechuun manuu kuni ammas jecha afaaniiti je'ama. Akkasuma gaafa gartee gaafa qalu taates hojiidhaanuu argamsiise. Kun cufti maaliif wanni kanaa tan afaaniin dubbatan, hojiidhaan dalagan, afaaniin dubbatus je'amti, qawlis je'amti, yaani ammas dalagaa gartee gaa dalagan takkaas je'amti jechuudha. Wama qaaman dalaganis. Kunoo kana fi'ilii jechuun hojiidhaani. فالنذر من العبادات التي يجب إخلاصها لله وحده. Qodhaa jechuun gabbara tokko gartee gaa yookiin gabbara Rabbii kanuma Rabbii qofaaf jecha dalaganii jechuudha. فالله سبحانه وتعالى هو المستحق لذلك. ربما قفا نمني غرتي غا كان حقا غدتو قدان، ها لأنها التزام المكلف ما ليس لازما له من جهة الشرع، ابن باز رحمه الله تعالى. ها waan duraan sirra dirqaman ta'in takka kaatee dirqama ofirratti godhuudha bar. Wagaba shari'aadhaatti sirra dirqaman ta'in maaliif jecha تعظيما للمنذور له، nama qodhaa godhaniif san guddisuudhaaf, kabaja haadha tiyyaa, kabaja abbaa kiyyaa jettee qodhaa haadha tiyyaati yoo jette ni kafrite jechuudha. Beeki waan nama kafarsiisu. Kunoo تعظيما للمنذور له وتقربا إليه، guddisuu gartee nama qodhaa godhaniif saniif isatti dhihaatuudhaaf ka'ee namni tokko obbuma fedheef yoo taate, yoo gartee qodhaa waan kanaati jedhee, qodhaan Rabbiif malee hin taatu. Isatti waan sanit dhiyaatuuf. وهذا لا يصلح إلا لله وحده. Kuni Rabbiif malee nama tokkolleef qodhaan numan ta'u. Maaliif? Waan Rabbiif jecha godhan tokko jechuudha. Waan duraan dirqama sirratti hin ta'in takka dirqama firra godhu. Namni gartee waan Rabbi ittiin dhiyaatu takka gartee ka qodhaa godhe, Rabbiif jecha salaatu, soomanuu jee waan takka ofirra godhe, suni waan xaa'aa Rabbii yookiin hayyama Rabbii godhuu taate haa guutuu fi waan Rabbitti dilaa hin ta'in jedhe Nabiin عليه الصلاة والسلام. Kana gokaan gartee gaa godhaa, yaani qodhummaan hin jiru maasiis waan gartee gaa Rabbitti nama kabarsiisu, waan maasiyaa Rabbii keessatti guutuun hin jiru. Kana qodhaanii guutanii jaa Rabbiin faarsee, warra gartee gaa godhaa godhanii guutu san ni guutanii jeeti. Kanaafuu kunoo hujiin jechuun كأن يسجد أو فعل jeeti Fawzaan حفظه الله تعالى. Dalagaa nama kafarsiiftu dalaguun ka akkami jennaan، كأن يسجد لغير الله، Rabbiin ta'iniif sujuudu, ka jinnii sujuudu, ka waan adda addaatii sujuudu jira, ka horii sujuudu jira, ka Rabbi yani Rabbi dhiisee horii gabbaru. لا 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 لا. ويذبح لغير الله، qaluufaa waan gartee Rabbiin ta'iniif, jinniif warra qaluu jira, naanneessee hunda waan adda addaa ka dalagu kana. أو ينذر لغير الله، takkaa godhaa godhuu waan Rabbiin ta'iniif. Kun cuftinuu waan hojiidhaan. هذا فعل من فعله فقد ارتد. Kuni hojiidhaan namni waan kana dalage islaaminaa irraa if duuba deebi'ee bahe jechuurra. Kunoo kun waan hojiin argamu tokko jechuudha. Hojiidhaan dalagaa waan takka dalaydee ta nama kafarsiiftu jira jechuudha. أو قول ja takkaa hojiidhaan, yaani jechaanii ni kafra namni jechaanis. Mee maal fa'aal nama kafarsiisa afaaniin hoggaadha dubbatan? Ulamaan islaamaa alfaada kufrii jedhanii waan oguu ilmi namaa dubbate gartee ittiin kafru. Takkaa waan afaaniin dubbatuun siidhaa dhoorkaadha tattiin kafran hundaa jira. Kana kitaaba meeqaatamee irra kaa'amee jira. Kanaafuu kana jaahu Fawzaan hafizahullahu ta'ala bi an yatakallama. Namtichi mee wanni dubbatanii dubbiidhaan nama kafarsiisu ta'a akkamii jennaan, maal faadha namni dubbiin kafra jennaan, yatakallama akka dubbatuu faadha bisabbillahi ta'ala oo sabbi rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana yoo Rabbi arrabse, ergamaa isaa yoo arrabse, yoo duran muslima ta'e ni kafra jechuudha. Islaaminna irraa baha. هذه نواقض الإسلام tuni afaanin dubbatuun waan yaani kaatee gartee Rabbi yoo arrabsite, ergama Rabbii yoo arrabsite, akkasuma ambiyoota biraa arrabsu nama kafarsiifti jechuudha. Kunoo kana osabbi diini islaami takkaa diin islaaminaadha arrabsu kuni diinii miti baarriyyoodha yaani booda taptoota diin booda nama hambisuu maarree meeqaatamiitu kana maarriyyoodha. Yoo dura muslima ta'e bahee namni kun kan akkana jennaan afaaniin dubbannaan meeqaatamii ka gartee gaa warri afaaniin Rabbii arrabsu, ka ergamaa Rabbii arrabsu, akkasuma ka diin islaamaa arrabsu, ka diinitti hanjamaa godhu. Faqaala subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin olaane akkana jedha warra diinitti, warra Rabbi gartee gaa Rabbitti hanjamaa godhu, aayata Rabbiitti, ergamaa isaatti hanjamaa yookiin qishnaa goote irraa koflinaan. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Kun akkana jiin orma tokko ka gartee egaa orma akkanaa, orma qurra'a keenya, warra quraana qara'u akkanaa ka garaa uffata sababaa keessa buute qabdi. Wal jiin yaa Muhammad, warra hanjamaa godhu diin Rabbitti, warra hanjamaa godhu ergamaa Rabbiitti. Kunoo abillaahi sagoytaadhaa fi waayaatii ayata Rabbiitii fi warasuuli ergamaa isaatti kuntum taatanii tastaazi'uuna ka hanjamaa gootan yookiin qishnaa ka gootan taatanii. Gariin namaa namaan kofalchiisa jee takkaa maarriyyoodha jee waa'ee diin keessatti ka gartee gaa hanjamaa yookiin jan san qishnaa san godhuutu jira. Kanatti gartee gaa isin qoosaa gootanii laa ta'tadiruu, dhiifaman barbaadina, qad kafartum ba'da imaanikum, baatanii jirtan islaaminaa irraa eega duraan gartee ka amantii qabdan taatan, eega dura muumintoota taatan kafritanii. Kunoo Rabbiin akkana jedha. Nama gartee ayata Rabbiitti yookiin diin islaamaa irraa kofluu fedhu takkaa hoo gartee gaa ulamaa islaamaa hundarraa akkasumatti sobaa diin isaatiif jecha koflu kana alulamaa warasatul anbiyaa meeqaatamii ka gartee sheekkan irraa is koflu bara laalamee huccuu inni deemuun laalame karfattaa uffatee fi waan biraatti itti bareedduu itti fakkaatti, nama inni jala deemu beeka maqaa isaatii muslima. Kunoo dhufaaf nuu jira akka ulamaan islaamaa orma Rabbiin diin gaafadhaa ka ji'u sun gartee gaa yaani kan beeyne taatan gaafadhaa jee sun akka gartee warra diin irraa qishnaa godhu, warra diin irraa koflu, warra hanjamaa godhu akkatti isaan irraa dubbatan kunoo ilmi namaa haa beeku. Kunoo akka kana jechuudha Rabbiin nama diin itti hanjamaa godhu, kitaaba Rabbiitti, akkasuma nama Rabbii waan Rabbii keessatti walumaa galaan ka gartee gaa hanjamaa godhu qishnaa godheetu irraa koflu. Qoloo guddoo inni deemuun laalaa jenna. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan laaftuu si fakkaatta yaa ilma namaa. Kunoo farriddatu takuunu bilqawli. Islaaminaa irraa bahuun if duuba deebi'uun jan suni ni taati, maaliin taati jennaani. Kunoo takuunu bilqawli, afaaniin dubbachuun ni taati, ni kafra namni homaa afaaniin dubbatu. Darasaa tanarraa arraaba woo isin karaarra hin jirtan shirkiidha bakki itti yaatan. Kunis gaa warra anaajinaa jedhanii warri ulee barkoo qabatee faa biyya keessa yaadu hangam takka yaani barattoonni hundi olii gadi itti baanii boo karaarra hin jirtan, garri itti yaatan hin jirtanii, Rabbiin bakkuma isin jirtan kanatti gartee gaa bakka biraa bakkichi deemtanii barbaaddan hin jirtanii hin jiru. Rabbiin ka isin arku, ka isin beeku, ka isin quba qabu isuma tokkichoomsa yaa'ina. Kunoo bakka meeqaatami gaa namoo gabbaramuu kaddaan hin beekne, kun ka gartee gaa asiin karaa Baalee yaa'uu jira, kun ka asii gammoojjii teenya karaa anniyyaa kana faas kan yaa'u hin jiru, namni gartee gaa karaarra hin jirre wahuma gabbaruu wayii beekaa akkanumatti wal jala akka garuma harkee yaa'a. Ormi tokkichummaa Rabbii hin qabne kunoo waa meeqa ani kafra kan akki jedhan gaaf tokko bara yaani barattoota sheeka keenya Sheekh Aliyyii Gooroo Waaccoo rahimahullahu ta'ala akkasitti burqaa tirtiraa jedhanii gartee gaa kutaa Harar kana keessa warri beeku ni beekaa achitti warra kana wal gahee Sheekh Hussein jedhanii bar ziyaaraa marra yaana jedhanii yaa darasaan waan dalagaa akkanaa irra jirtan gorsanii Rabbi keessan tokkichoomsaa tuni gartee gaa Rabbii gaditti waa gabbaruu jedhamti shirkiidha jedhanii itti himnaan aboo darasaa tana keessa waan isaan himan tana keessaa gad naqaa jedhaniiti irra arraabne warra juusanii ballahu irra arraaba kana jara irra arraaba bishaan waraabbatanii burqaa irraa ol ba'anii achii dhugu jiran dudududu godhanii lafa warra gad naqe yaa maal keessaa gad naqu jiran sila akka isaaniitti gad naqaa keessaa jedhanii diin kana keessaa gad naqina. Waa biyyaa tana jedhanii duuba akkasitti wanni isaan keessaa gad naqan maali jechuudha. Akka isaaniitti gartee kitaabaa fi sunnaa kanaaf sheeyni keenya rahimahullahu ta'ala kafran kun jarri gartee duraanuu silaas mushriktoota yoo duraanillee kajan taate akkana jedhanii eega keessa himanii fi wanni kun karaan itti yaatan kun karaa gartee gaa yani rabbi gadi waa gabbaruutii waan kana dhiisaa jedhanii haala gaariin kanumatti yaaman kana oguu didanii kana jedhan jechaanii namni ni kafra keessaa gad naqaa jechuun waan nama kafarsiiftu irraa arraabneen hojii saruma. Kunoo kana aw qawliin ja هذا فعل من فعله فقد ارتد namni hojii kanaa kana dalagee islaaminaa irraa baheef duuba deebi'ee aw qawliin kana farriddatu takuunu bilqawli jenne jechaan ni taati duuban deebi'e watakuunu bilfi'li hojiidhaan inni taati akkuma reefuun tana dabresanii watakuunu bil'ictiqaadi qalbii isaatiin namni waan kana Rabbii gaditti yoo gabbara gartee isaa yaade waan adda addaa kan yaadu taate ni kafra kanaanis watakuunu bishakki fi shay'in min umuuri diini yoo ka shakkitu taates ni kafrita jechuudha waa'ee diin kana keessatti. Isa Muhammadummaan kun waan dhugaati moo maal irra barbaaduudha. Deema jee nama meeqaa ta'u. Diinummaan jaan kunuu waan dhugaati moo jee yoo ka shakku taate kunoo akka kana jechuudha. Kaman shakka fi wujuubi salaati nama shakkufamee nama dareemu gariin shakki beekaa afaan warabaa. Salaanni kun waajiba moo yookiin dirqama moo dirqama miti jechuu baa keessa tokko shakka. Shakka fi wujuubi zakaati zakaa baasuun horiirraa haa ta'uu gartee gaa waanuma gartee zakaarraa baasuun dhufe san cufaa'u namni yoo ka shakku taate zakaan kan namarraa baasan zakaan fitiriiti kun cuftinuu zakaadha jaama. Yoo kana keessa shakkees ni kafra. Kunoo kana o shakka fi tawhiidi tokkichummaa Rabbii keessatti yoo ka shakku taates ni kafra islaaminaa irraa baha. فإنه يكفر namni kanaa ni kafraa islaaminaa irraa baha yoo dura muslima taate maqaan aadamii fi maarriyyoo jechuun nama fayyadu jechuun bu'aa namaa qabu. والشك والتردد بين أمرين jidduu waa lamaan naannawaa namni dhiiroo salaanni kun dirqama moo dirqamaa miti dirqama jennaan خلاص islaaminaa irraa baate. Kana وأنواع الردة gosawwan gartee islaaminaa irraa bahuudha كثيرة hedduudha. والشيخ رحمه الله dureen إسلاما محمد عبد الوهاب ذكر في هذه الرسالة كتابا نقرأ جرو كان خيستي ندبتي أهمها وأعظمها irra gurguddoo siidha irra nama yaachiftu jechuun waan jajjabduu gartee gurguddoo irraa dubbate. إلا فالنواقض كثيرة gosan taate 10 qofaa mi wanni islaaminaa irraa ala nama baasu waa hedduudha jira 10 qofaa miti. وستجدونها في كتب الفقه kitaaban gartee murtiilee shari'aa dubbattu keessatti kitaaba fiqii keessatti gartanii في باب حكم المرتد bakka nama gartee islaaminaa irraa yani bahe itti ibsanitti murtiin isaa maali jedhanii. وللشيخ عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب رحمهم الله رسالة اسمها الكلمات النافعة في المكفرات الواقعة. شيخ ilma sheekha عبد الله ilma محمد بن عبد الوهاب ilma gartee gaa محمد عبد الوهاب عبد الله jedhanii. Kitaaba katabe qaba jechuu as keessatti. Maal? Alkalimaatu naafi'a, dubbiilee bu'aa qabdu jee katabe. Fi lmukaffaraati alwaaqi'a, waan nama kafarsiisu yookiin islaaminaa irraa nama baasu ta argamtuu taate jedhee. وهي مطبوعة في الدرر السنية وغيرها. جاء كتابا قرتيغا، يعني كتابا علماء إسلام أرقدوا سعودية تقيدتي maxxanfamtee jirti. Kanaafuu asitti sheeyni Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala dureen islaamaa ilmaan jaha qabaa. Ilmaan jahanirraa akka kana ilmaan jaha qabaa. Tokko Hussein Muhammad Abdul Wahab janiini. Kabiraan maasiis Abdullah Muhammad Abdul Wahab jedhanii qaba. Tokko immoo Aliyyi. Ka afuraffaadha Hasani. Ormi afran kuni, Abdullahii fi ilmaan isaarraa Huseini, Muhammad, Abdullahi, Ali, Hasan, jarri afran kun arra gartee warri gartee Aali Sheekh jedhamu orma kanatti hormaata jara kanaatti ichi deebi'a jechuudha. Orma afran kana jechuudha. Ilmaan Sheekhaa, ilmaan Muhammad Abdul Wahab kana, Abdullahi fanka kitaaba kanas katabe ka jenne kana. هؤلاء الأربعة علماء أكابر جان، orma gurguddu ulamaa'iin gartee gaa'ee arra cufti nama ulamaa gurguddoodha. Jarri kuni namni gartee gaa yani warri Aali Sheekh jedhan kuni isaanitti ichi deebi'a jechuudha. Ulamaa'iin gurguddoon Aali Sheekh jedhan kuni isaan jara kana deebi'a. Ammoo Ibraahimii fi Abdul Aziz ilmaan hin qabanii, akka Abdurrahmaan ibn Abdul Latif himetti hin qabani jechuu seenaa isaanii keessa dubbatanii kana ilmaan hin beekne. Kanaafuu kunoo ilmilleen gartee gaafa abbaan sheekaa, akaakoon sheekaa akkasumatti kunoo amma dura dabarsine Muhammad Abdul Wahab inninis imaama, Abdul Wahabis, Suleymanis akkasuma, ilmi isaa Abdullahi faanis warra kitaaba qabu. Kanaafuu gartee egaa ilmilleen dabraadhaatu gaariidha. Ulamaa'iin hogguu kanatti ilmaan isaanii hundi ilma yani warra diin taate khayrii gurguddoodha. Kanaafuu Fawzaan akkana jaa hafizahullahu ta'ala: والآن jaa, amma yeroo teenya tana, لما فشا الجهل، wallaalchi yani wallaalchi heddummaannaan faca'ee jaa, wallaalchi faca'ee، واشتدت غربة الدين، diin gartee gaa yani waan fagoo tokko namatti ta'uun jabaattee jechuun غريبة guutan، ظهر ناس، mul'atanii jiranii nama hedduu jira، من الذين يتسمون بالعلم، warra gartee gaa yani ilmiidhaan fi yaamu, warra gartee ilmi beeka, ilmi beeka jan. ويقولون، ni jani، لا تكفروا الناس، boo naman kafarsiisina, islaaminaa irraa naman baasina warra jiru, warra sheekha ifiin jiru bara. يكفي اسم يعني اسم الإسلام، hay maqaan islaaminaa gofa Muhammad Adam kun hin gahu. يكفي أنه يقول أنا مسلم، ati maal muslimaan yoo jechuun ni geessi, nama garteen kafarsiisinaa jedhanii je. ولو فعل ما فعل، waan fedhellee odoo dalagee، لو ذبح لغير الله، ورب تاني اللي بيوخ قالوا تاتيس جني كلي وان أدى، لو سب الله ورسوله، مالي في ربنا ربسني إرقما سامان ربسني، لو فعل ما فعل، وان ما دلقيه وهذا لقوا، ما دام أنه يقول أنا مسلم، waan ani gartee muslima jiru tokkoon، فلا تكفره، hin kafarsiisin warri jiru hangamiitu jira ajaa'iba. وعلى هذا يدخل، gaafa kana ni seenaa، في التسمي بالإسلام، إسلامنا maqaa islaaminaatiin if yaamuu keessatti، الباطنية والقرامطية، ormi baaxiniyyaa janiin orma yani firaqa orma adda addaa, orma jalla. Baaxiniyyaa fi qaraamixiyyaan ormuma tokko kakkanaa kun hundi keessa seenaa. Kana orma hedduudha gartee gaa orma wanni takka gartee keessaa fi gubba qabdii, keessaa fi gubba qabdii, shari'aan akkana ja'anii maqaa bara islaaminaadhaan if yaamani. Kana Sheekul Islaam Teemiyaa faan rahimahullahu ta'ala ulamaan islaamaa kitaaba meeqaatam irra keeyse, kitaaba isaa tadmuriyyaa keessatti akkana je'eeti dubbata, fuula 14 ichiin dura irraa gartee 13 irraa akkasitti ichiin boodatti. والجهمية والقرامطية الباطنية والقرامطة الباطنية ونهم فإنهم على ضد ذلك جاء. Ormi gartee gaa yani kaafirtoonni jechuun kun cuftinuu gartee. Warra bidaadhaa ka bifa Rabbii hunda dhabamsiisee, Qur'aana hunda gartee gaa jallisee waan biraa dalagee, ormi kuni jalqabarraa kaasee 12 irraa kaasee: wa ammaa man zaaga wa haada an sabiilihim من الكفار والمشركين والذين أوتوا الكتاب ومن دخل في هؤلاء من السائبة والمتفلسفة والجهمية والقرامطة الباطنية ونهم فإنهم على ضد ذلك. Orma gartee gaa karaa irra hin jirre meeqaatam ka karaa ummata kaafiraa irra jiru, faallaa karaa ambiyootaa irra ka jiran je'eeti. Orma meeqaatamii ormi jallaan jira kakkanaa kun hundi gaa kitaaba orma adda addaa himtu keessatti beekamaadha. Asii tadmuriyyaa fa'aa namni ilaales akkasuma kitaabban adda addaa keessatti. Kanaafuu sheeyni ormi gartee yani diin islaamaa irraa jabe meeqaatam kakkanaa kun hundinuu isaan biratti muslimaa jaabar. ويدخل فيه القبوريون warri qabroota gabbaruus asuma keessa seena, maqaan isaa Muhammad Adam fa'aadha. ويدخل فيه الروافض ummanni saabota kafirsiisu ka saabota arrabsu kun hundini keessa seena. ويدخل فيه القاديانية ormi gartee gaa qaadiyaanii jedhanii orma tokko ka gartee gaa biyya Hinditti beekamaadha, orma firqaa kaafira takka akka kana Gulaam Ahmad al-Qaadiyaanii jedhanii jama'a takka ummata tokko kajaaree al-Jama'atul Ahmadiyyaa jedhanii orma gartee biyya Hindii keessatti achirraa dura kaate. Warri isaan jala deemu isa kana Mahdiitti ka beekanii bar odoo jan nabiyyii huu godhanii kana kakkanaa kun hundinuu akka isa seena jechuudha. Amma oguu gartee maqaa islaaminaa ilaalle: ويدخل فيه كل من يدعي الإسلام namni islaaminaa himatu cuftinuu kakkanaa kan hundi keessa seenaa. Kanaafuu يقولون ni jan: لا تكفر لا تكفروا أحدا nam tokkollee kafirsiisinaa jedhanii jedhu. ولو فعل ما فعل wama fedhee odoo dalagee, أو اعتقد ما اعتقد wama fedhe takkallee odoo yaadeehi, لا تفرقوا بين المسلمين jedhan, addaan nama facaasinaa boo isin warri sunnaadhaa kuni, salafiyyoonni kun addaan nama facaasuu barbaaddanii, addaan nama facaasinaa akkana jedhanii. سبحان الله, ajaa'ibuma jechuudha. نحن لا نفرق بين المسلمين أجا فوزان حفظه الله تعالى nuti muslimtoota addaan hin baafnu, ولكن هؤلاء ليسوا مسلمين haa isinii galu, warri kanaa kun tokkollee isaanii muslimtootaa miti. لأنه لما ارتكبوا نواقض الإسلام خرجوا من الإسلام ormi kanaa kuni gaafa waan islaaminaa namarraa balleessu kana hojjetanii kana dalaganii islaaminaa irraa bahaniiti, kun islaamaa miti jechuun uummata muslimaa waan jedhaniini miti. Kanaafuu gartee takkanaa tana maal jedhaniin jecha isaanii لا تفرقوا لا amma hangam takka jechaa jiran, hangam takka isin gartee salafiyyoonni, isin gartee gaajamiyyoonni, isin fulaaniyyoonni jedhanii warra sunnaadhaa maqaa meeqaan jedhanii kuma gaafa duraa wahabiyyaa jedhan ammallee numa jedhanii. فكلمة يعني فكلمة لا تفرقوا بين المسلمين يا فوزان حفظه الله تعالى addaan hin baasinaa jechuun isaanii muslimtoota addaan hin baasinaa jechuun كلمة حق والمراد بها باطل jecha dhugaa tokko nama addaan muslimtoota addaan hin baasinaa jechuun immoo jecha kijibaatu itti fedhame jechuun jecha baaxilaa. لأن الصحابة رضي الله عنهم صحابة رسول وهلتوني نبي محمد عليه الصلاة والسلام لما ارتد من ارتد من العرب قاف بري كفر سن عرب بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم eega ergamaa Rabbii du'e قاتلوهم warra kafre san murtaddoota san ni lolaniini. ما قالوا لا تفرقوا بين المسلمين addaan hin baasinaa jidduu muslimtootaatii dhiisaa namni jeen jiru, ni lolaniini. لأنهم ليسوا مسلمين ما داموا على الردة muslimtootaa miti waan haala kanarra jiraniin. Kanaafuu gartee egaa akkama yeroo teenya tanaa isiin warra waliin nama qabuun beektani iddaan nama facaasuu malee, iddaan nama facaasuu malee, كل من هب ودب jaan kachi deemu aqiidaan isaa gosa biraa kana ka gartee egaa faallaa warra sunnaadhaa yookiin aqiidaa salafaa kitaabaa fi sunnaatti ala jiru kana firaqa adda addaa yookiin murna adda addaa kana cufa akkanuma walitti qabne cuftinuu muslimtoota jennaani. Kuni ليسوا مسلمين. Kana insha Allahu ta'ala yani nin gabaabsaa, ammaaf asumarratti haadhaamu hedduu gabaabsaa waan jedhaniif. إلى هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.